Uummanni Oromoo daangaadhaa hanga daangaa jiru gandummaatti hin amanu. Yoo kan qarshiidhaan bitamee fi qabeenyaan bitame malee uummanni Oromoo ani baay'ee waan guyyaa irraa malee reef hin laala buufadhee jechuudha. Maaliif sila loluu hin laalle garuu wanuma naasoo barbaadu keessaa tokko uummanni Oromoo kaabaaf kibbaaf bahaaf lixa jiru gandummaatti hin amanu. Ati immoo kaleessa dhiira ta'e taankii tokkos dhuufii yookiin immoo hojjedhuu waan ta'u godhi. Garuu uummata kanatti ittiin darbin. Kanaaf deebii waan ta'uu barbaadu aartiin deebisna. Aartiin deebisuun keenya immoo barnoonni kan keessa darbatu hin taane barnoota kan baratanii fi muuxannoodhaan hunda ta'uu kan agarree fi yoo karaa waa hunda ta'eyyuu kan keessa dabarreef kan agarreedha. Isa kana haasa'uunii fi dhukkee kaasuun barbaachisu. Garuu uummanni Oromoo walitti yoo galagalte inumaa uummata Oromoo boollatti gaddeebisudha. Kanaafuu sirba tokkotti isin affeera. Kanuma kiyya hin baane istuudiyoo jira. Isin affeereetiin kanuma naqa dhaammadha. Maaliif dhaggeeffadheen ati isinitti dhagahamtu waan taateef uummata akkana walitti deebisuutii fi paartiin hin jajuu fi paartiif hin dhaabbadhuu fi paartii jala fiinnuu fi yoo gola keenya sakattaan immoo akkaataan haasaa dheengaddaaf kaleessaaf har'aa gargar ta'uu isaatiin. Tokko immoo inuma dhimma saba kanaa gidduu galame baadiyyaadhaati intalli isaa jalaa du'aa abbaan isaa jalaa du'aa haati isaa jalaa du'aa tokko jala miliqaa sun immoo asiiti ani keessaan qabu jecha akka namticha Yesuus Kiristoos gurguratee harka qulqulluudha jecha deemuu hin danda'u. Kanaaf somna akkas akkasii Oromoo irratti hin hojjetu. Warri diinas ta'e firas ta'e kanaan kan deemte yoo taatan gandummaa keessanii dhaqaatii qiqqili nyaadha raafuu nyaadha dhaqaatii. Kanaaf dhimma akkasii keessaa hin qabnu uummanni Oromoo baadiyyaa jiru miidhamaa waan jiruuf inumaa. Kanan sirbeen faarsamoo kan sabni kun taa'aa tureen faarsee kan sabni kun taa'aa jiruun himaa dubbii biraatama. Akka beekumsaatu ta'e jiru. Ani sirbeeraa, ani gootaa, ani immoo Oromoon miliyoonni tokko na beeka, miliyoonni kumi lama na beeku shookee. Ijoolleen gimbii keessaa na beekan akka gandummaa ta'u ta'e jechuudha. Na beekuu fi nu beekuu fi uummata kanaaf eenyutu beekan gargari. Aartistiin dulloomte immoo, aartistiin qixa uummataa keessaa baate immoo harree dulloomte. Chaayinaatti hin jenne. Chaayinaatti harreen hin dulloomtu iyyuu sareen iyyuu hin dulloomtu hin qalatu waan ta'eef biyya kanatti garuu akkasi. Nu kan dubbachaa jirru uummanni Oromoo warri quuqamanii waan nama dhuunfaa kana haasa'an kun kan jedhaa ooleefi maa jechuudha aartistiin ani beekamaadha jedhee of haasa'uu hin qabu. Shameful. Hagam barbaade Aliin Birraa beekamu leencaa ta'u aartii Oromoo laga meeqa jeessu. An dhiiraam an waggaa mana goota Afrikaan ta'e jedhee yoo ofiisaa kan faarsu ta'eef uummata kana kan tuffatu ta'e he is all the dank uummata tuffachuun inni uumaa dubbiin jirre wallaahi billaahi kas dhiirummaan keenya onneen keenya tasgabbii qabaachuu qabdi of jajni keenya uummata kanatti hirkachuu qaba. Uummanni kun gaafa nu tuffate harrii dulloomte Chaayinaatti hin jenne ammas. Chaayinaatti harreen dulloomte qiqqilii ishee nyaatu waan ta'eef asitti immoo hin nyaatamtus. Buzeen gaafa uummanni Oromoo jechuudha uummata hin jedhaa hubadha. Paartii hin jenneen. Paartii dheengaddas kaleessas paartiin yoo kanatti fayyadamtu yoo seetee kan yaaddu ta'e paartota kana sanas kanas jechuudha. Uummata kana uummata baadiyyaa kana uummata magaalaa kana kan uumamaa jiru kan dhiibamaa jiru kan garee hin bitame already nyaadhu. Haay. I'm not a pig, no pig. Beetu booyyee saree beektanii kaleessa aga barbaadde hojjedhu arra keetu si murteessa malee kaleessi kee waan tokko natti nagarsiisu naan. Gandummaadhaan hin dhaadatiin. Go upside down siin jechaa jira barra. Laal buzeen immoo kan uummata qabatee deemaa jiru malee kan paartii qabatee fi paantii kee qabatee wanti qabatee deemaa jiru miti. Garuu uummata dhumaa jiru kanaaf eenyutu ragaadha eenyutu furmaata. Haadha kee gurgurattee obboleessa kee du'ee kaasaatti nyaattee 10,000 itti fudhattee 200,000 itti fudhattee miliyoona meeqa itti fudhattee har'a kan fokkortu yoo ta'e uummanni Oromoo bor maal sinaa jedhu. Foon nyaattee kan udaana doote kan tabbattu kan dhiira taate akkuma dhiira taate sareenis foon nyaatti. Sareef waraabessaa wajjin tokkummaan kee beekamaadha. Du'aa nyaatu jiraa nyaatu. Fooqiitti galtee fooqiidhaaf kan tabbattu yoo ta'e kan uummata Oromoo tuffatu yoo ta'e
Fooqii dhiisitii fooqii keessa hojjettuutu oola. Soofaarra kan oolu hojjettuudha. Isheetti uffattu kushina sanii jechuudha. Ani immoo har'a paartii ati jettus sana jettus kana jettanis uummanni Oromoo kan beeku qabu uummata baadiyyaa jiru magaalaa keessa wal dhiibaa oolti. Faak inuma haasaan haasa'amu kun miidiyaan na affeere jedhee akkuma arge abbaan arge xebexebuuf wanti jedhu kun irree agarsiisanii yoo Oromummaa bitachuu ta'e inuma kaartaa pilaanii kaartaa kadhachuudhaaf guyyaa guyyaatti kan jooraa Oromoo meeqa jira. Kaartaa miti dubbiin jiru. Dhugaa dhaabbachuudha. Dhugaan uummata Oromoo immoo kutaa wal qooduu miti. Ati yoo kan uummanni abdatu achi geessee iddoo barbaaddu sana fooqii barbaadda waan taate fooqii argattee uummata kanatti as gadi fincoof ta'uu taate fincaan kee wajjin lolaa taate dabarteeti asumatti dhugaan kee dhaabbatee jiraatti udaan taata malee wanti biraan jiru. Garuu amma wanni bosona jiruuf wanni mana jiruuf wanni uummata Oromoo qabsaa'onni asiif achi jiran kun dubbiin kun qabsaa'onni as jiran qabsaa'an marrummaan nyaatee rasaasa dhugee rasaasni addatti roobes maal jedhes kunis hunduu tokko ajajaan immoo ajajaadha hunduu icitiisaa abbaatu beekata. Uummata Oromootiif garuu kan beeku tokkoyyuu hin jirtan. Artistiin immoo inuma bakka of eeggadha. Ani abaluudha ankaleessa akkas ta'een ture ankaleessa kanaa seen ture sun eebbisa addunyaa caalaa kan sirbeen jiru waan Oromootiif. Dhugaan isitti maa eebbisa addunyaadhaa immoo har'a yooma goota keenya inni kan du'eef sirbinu ta'a waan taateen malee jechuudha. Uummanni Oromoo garuu har'as du'aa jira boris du'uuf jira du'uudhaaf qophaa'uudha. Garuu namoonni tokko lama waan isiniif godhameef uummanni Oromoo galata galcha malee inaaru. Waan faayidaa isaaniif godhamuuf inaaru. Garuu in reward deebii gatii faayidaa sanaatiin uummata Oromootti roorroo jiru roorroon kun ittiin jiru jedhamee kanaasaa yoo ta'e dubbiin kun ammas faallaa deemti jechuudha. Buzeessaanan dhala buzeessaanan akkanumaa jechuudha. Kanaafuu amma reefuun ilaala interviiyuu jiru kana wanta keessa akka buzeetti nama barateedha. Barumsa keessan dabarree barumsa keessan darbee keessa darbeetan muuxannoodhaanis yeroo ta'u viidiyoo miila kun hiite gimbiitti anaaf obboleessa koo wal agarree turre. Yeroo sanas akkasi garuu dhimmi onneedhaan keessaan ganda manaan haasofnu kun Oromoo hin milkeessitu. Hin milkeessitutan dhuunfaadhaan kottaa naasuffisa. Dhimmi beekamtii guyyaa tokkotti duudha. Amma nama 465 miti. Namni 465 kana keessaa namni 5 akkanaana jedhu namni 100 immoo akkas ordaas taagalu naana jedhu. Namni 1,000 na jaallate guyyaa tokkottitu boolla na galcha. Kalaas uummata kana ala qabeenya biraan qabdu. Miidhaan uummata kana yoo isin dhaga'amin qabeenya qaama tokko taate qaama tokko qofaaf haasoftee yookiin immoo tokko tuffattee tokko maal fidde yookaan immoo muuxannoon nuti bakka garaagaraatti dabarsinu sun barnoota kan biraati. Kaleessi waa biraati. Arri immoo waan addaati. Uummata Oromootiif kan dhaabachaa jiru. Really for the days of mom du'a harmee kootii abbaan kollee du'ee jira. Anis boriin du'a garuu hin jiru. Baadiyyaa gabbuutee nagarree gubattee nagarree abiddatti gamteen. Kanaafuu artistoonni Oromoo yeroo ammaa kana kanaafiyyuu namni maal gochuu barbaada yeroo ammaa kanatti of jajuu barbaada of faarsuu barbaada. Of faarsuun jenne ani. Ani buzeen uummata kan hojjenne dhugaa rabbii dhugaa waaqa dhugaa dhiiga qeerroo Oromoo dhangala'ee darbee dhangala'aa jiru dhangala'uuf jiru. Wanta nu hojjedhe takkallee hin qabu. Qoosaan qoosee qoosaan koo abbaa galeeffa galu abbaan galeeffa hangaliin adiisu. Sirba narra gadhiisee kijibdeen hiika mataasaa qaba. Anarrallee dhimma garaa kootiif miti. Ani nyaadheen oolaaf aga saa torbaa laaqana malee oolaa fi nyaadheen bulaa koon beektu. Nyaadhu dhiisu maal si galche? Nothing. Odoo nyaataaf naasaa ta'e immoo gaafa quufeensi wallaala Oromoo. Manaaf naasaa taanaan gaafa mana argadheensi wallaalaa jechuudha. Kanaafuu artistiin Oromoo akka artistii taasisuu qabaan jedhan. Akka artistiin qabeenya uummataa oo ta'e jechuudha. Yoo qabeenya baarte immoo kaabineedhaan jedhee ani abaluu nama kaboo jedhee akka kaabinee beekamaa biyya kanaatti uummata kana dhaabni keenya jedhee haasa'uu qaba malee tokko arrabsee tokko jajee ani guyyaa tokkotti uummata Oromoo akka itti kaasee akka itti akkuma guyyaa tokkotti uummata kana kaasee uummanni kun immoo ol kaasetu
wal kuffisaa jechuudha. Harree dulloomte chaayinaatti hin jenne ammas. Chaayinaatti harree dulloomte hin nyaatamti. Biyya kanatti harree dulloomte hin nyaatamtu. Artist kabaja kee eeggadhu. Atileetiks kabaja kee eeggadhu. Aktiivist kabaja kee eeggadhu. Kabaji kee immoo uummata Oromoo bakka beestaa saara.